Okay, let us see pharmacology chapter 2 drug acting on autonomic nervous system. Dawaalee autonomic nervous system irratti hojjetan bal'inaan laalla. As jalatti autonomic nervous system kana yeroo fixxe at the end of this chapter wantoonni ati beekuu qabdu, wantoonni ati hubachuu qabdu, discuss the division of peripheral nervous system and its function, qoodamiinsa narviileedha fi faayidaa isaanii, important neurotransmitterii autonomic nervous system keessa jiran. Neurotransmitterii maal akka ta'e, eenyu fa'aa as jala jira bal'inaan laalla. Akkasumas dawaalee mechanism of action, clinical use, common side effect dhaa fi dawaalee garee tana jala qoodaman hunda kataa isaan itti dalagan, dhukkuba maaliif akka dawaa ta'an, side effectiin isaan fidan maal akka ta'e, cholinergic agonist maali, antagonist nu, adrenergic agonist dhaa fi antagonist bal'inaan tokko tokko laalla. Let us continue. Jalqaba introduction irraa kana. Introduction to nervous system. Nervous system jechuun maali? Nervous system jechuun sirna narvii jechuun body communication system jechuudha. Sirna qaamni itti waliin haasawu. It is the most complex of body organ system. Sistemoota qaama namaa keessa jiran keessaa walxaxaan isa kana. Basic functional unitiin qaamni dalagaa ijoon sistema kana keessatti neuronii jedhama. Yookaan immoo narvii seelii jedhaniin, seelii narviidhaa jechuudha. Bireenii namaa keessa, sammuu namaa keessa there are over 100 billion neuron in the brain alone. Sammuu namaa qofa keessa neuronota biiliyoona 100 oltu jira. Neurons also transmit information from brain to entire body. Odeeffannoo sammuu irraa fuudhanii gara qaamaa geessanii, gara qaamaa fuudhanii ammas gara sammuu deddeebisanii dalagaa neuroniidhaa odeeffannoo daddabarsu. The primary part of this system are kutaan jalqabaa sirna kana brain and spinal cord. Brainidhaa fi spinal cordidha. Isaan kun central nervous system jedhaniin warreen jiddu galeessaa yookaan immoo warreen olaanan jechuudha. Peripheral nervous systemidhaa jira. Peripheral nervous systemiin warreen fageenya irra jiru. Fakkeenyaaf namni tokko nama dhaabbatu yoo fudhanne mataa kana keessa central nervous system jira. Irraa gad garuu peripheral nervous system jedhaniin composed of nerve that branch out from spinal cord. Nervii dameelee spinal cord irraa kaatee gara qaamaa kana hunda wal geessuun warreen fageenya irra jiru jedhaniin peripheral nervous system jedhama. There are subdivision of peripheral nervous system. Peripheral nervous system illee yeroo gad deeme qoodamiinsa qaba. Bakka lamatti adda qoodamu. Isaanis somatic nervous systemidhaa fi autonomic nervous system jedhaniin bakka lamatti adda bahan. Autonomic nervous systemiin ka ofiin hojjetu jechuudha. Sirna narviidhaa ka ofiin hojjetu jedhaniin control autonomic or involuntary function of body. Dalagaa qaamaa ta fedhii namaatiin alatti dalagamtu isiisan hoogganan. Fakkeenyaaf like breathing faa, digestion faa, heartbeat, dhawannaa onnee faa, bullaa'insa soorataa faa, hargansuu faa isaan kana narvii tanaatti to'ata. Somatic nervous systemiin ammoo control voluntary action of body. Gochoota fedhii namaatiin dalagaman qaama namaa keessatti. Fakkeenyaaf skeletal muscle movement faa, sochii maashaa lafeedhaaf harka diriirsanii dachaasuu faa, deemuu faa isaan kan somatic nervous systemidhaatu to'ata. Autonomic nervous system is further divided on anatomic ground into two major portions. Autonomic nervous system kan ammas bakka lamatti adda qoodna. Isaanis sympatheticidhaa fi parasympathetic jenneeti bakka lamatti adda baafna. Sympathetikiin maal dalagaa, parasympathetikiin maal dalagaa mi'aa laallu. Nervous systemii bakka lamatti adda qoodne. Centralidhaa fi peripheral jenneeti. Central jechuun warreen jiddu galeessaa jechuudha. Warreen ol aanan. Brainidhaa fi spinal cord of keessaa qaban. Sammuu fi spinal cord. Peripheral nervous systemii bakka lamatti adda baafne. Somaticidhaa fi autonomic jenneen. Autonomicii kan ammas bakka lamatti adda baafne.
Simpaatetikiidhaa fi paaraasimpaatetik jenneen. Mee bakkee nuti irratti xiyyeeffachuu yaanu eessaa? Autonomic nervous system has two neurons from the central nervous system to effector tissue. Autonomic nervous systemiin kun niwuroonii abbaa lama qaba. Hani jiddu galeessarraa ka'ee effector tissue jechuun tissue irratti dalaguu deemu san dhaqqabu. Niwuroonii abbaa lama qaba. Isaa sanii maal jedhaniini? Pre-synapticidhaa fi post-synaptic jedhaniin. Pre-synaptic jechuun warreen saayinapsii yookaan bakka isaan sun lamaan itti wal qunnamanii ol gara sammuutti aananii jiran. Post-synaptic jechuun ammoo warreen saayinapsiidhaa gad jiran jechuudha. Warreen qaamatti gad aanan. The place where two neurons are connected and communicate with each other is synapse. Bakki niwuroonii lama walitti hin dhufaniif waliin dubbatan dubbii wal jijjiirratan san synapse jedhaniin. Hence synapse is junction between two neurons or between neuron and effector organ. Synapseen kuni bakka niwuroonii lamatti walitti dhufu jenna. Akkasumas bakka niwurooniidhaa fi orgaaniin dalagaan irra dalagamuu deemtu sun takka maashaa ta'uu danda'a yookaan xannacha ta'uu danda'a. Bakka isaan sun lamaan walitti hin dhufan jidduullee saayinapsiidhaa jira. Bakka isaan itti walitti dhufan sanii. Pre-synapticidhaa fi post-synaptikiini. Pre-synaptic jechuun warreen gara sammuutti ol aanan sanii jechuudha. Warreen ergaa waajjira guddaarraa fuudhanii gad dabarsan. Post-synaptikiin ammoo warreen ergaa pre-synaptikii sanirraa fuudhanii qaama gad aanu kana kennan jechuudha. Pre-synapticidhaa fi post-synaptic yeroo jedhaniin hiikaan isaa kana. Isaan noorepinefriniidhaa fi aseetaayilkooliin juukan ammoo bal'inaan laallachi deemne. Autonomic nervous system is control body internal organ. Faayidaan autonomic nervous systemiidhaa maali yoo jenne? Internal orgaanota keessa qaamaa jiran hunda ka fedhii namaatiin ala hojjetan isa kanaatu hooggana. It innervate smooth muscle. Isa kanaatiitu ajaja yookaan sochoosa. Maashaa lallaafaa akkasumas cardiac muscle maashaa onneedhaatii fi and gland xannachootallee. Controlling circulation of body. Marsaa dhiigaanii to'atanii. Activity of gastrointestinal tract. Sochiilee garaachaa. Sochiilee bullaa'insa soorataa. Akkasumas body temperature. Temperature qaamaallee isaan kanaatti to'ata. Autonomic nervous system is involuntary. Fedhii namaatii alatti hojiin isaanii. That is function of sympathetic and parasympathetic nerve cannot be influenced by our mind. Humna fedhii teenyaanii miti. Akkana goona jenneetii miti. Fedhii namaatii alatti ka isaan kun hojjetan. Sympathetikiin maali? Parasympathetikiin maali kajuu? Haalaallo. Sympathetikidhaa fi parasympathetic have opposing action in some situation. Jechuun hojii waliif faallaa hojjetan isaan kun. Gochoota waliif faallaa dalagan. For example, control of heart rate irratti, dhawannaa onneefaa to'achuu irratti dalagaa waliif faallaa dalagan. But not in other. Garuu warra biraa irratti dalagaa wal fakkaatullee hojjechuu danda'an. For example, salivary gland faa irratti, xannachoota hancufaa yookaan gororaa faa irratti. Sympathetic activity increase in stress. Yeroo namni tokko cinqii keessa jiru takkaa muddama keessa yeroo jiru sochiin narvii sympathetikidhaa kun ni dabala. Fight or flight keessa. Fakkeenyaaf yeroo lolte waan san jalaa baqachuudhaaf narvii tanaa dalaga. Whereas parasympathetikiin garuu predominate rest and digest. Yeroo namni boqonna jiru akkasuma yeroo sirni bullaa'insaa faan gaggeeffamu jiru narvii tanaatu injifata. Both systems exert continuous physiological control. Qaama namaa kana sirnaan akka dalaguuf isaan kun to'annaa godhuu qaban. Takka qoftiin irra caaltee yeroo dheertuudhaaf yoo ture namtichi du'uu danda'a. On specific condition, under normal condition isaan kun baalaansii ta'uu qaban. Fakkeenyaaf fight or flight dhaaf rest and digest mee haalaallu orgaaniin kun
yeroo narviin simpaateetikii dalaga jirtu akkam ta'a? Yeroo paaraasimpaateetikiin dalaga jirtu akkam ta'a haa ilaallu. For example, heertii yoo fudhanne simpaateetik narviin ni dabala reetiidhaa fi foorsii kontaraakshiniidha. Dhawannaa onneefaa narvii tanaatu yeroo dalaga jirtu dhawannaan onnee akka dabaltu taasisa. Humnitii isiin ittiin kottoonfantu illee. Paaraasimpaateetikiin faallaa kanaati. Dhawannaa onnee gabbuusuuf humna ittiin isiin kottoonfattu illee gabbuusu. Blood vessel yoo ilaalle simpaateetik narviin yoo dalaga jiraate mostly constrict godha. Walitti dhiphisa iddoota dhiigaa. Dilate some skeletal muscle arteriole. Akkasumas arterii maashaa lafeedhaa keessa jiru fi veeyinoota garii akka babal'atu taasisa. Garuu paaraasimpaateetikis no effect. Airway of smooth muscle yoo ilaalle airway keessa karaa qilleensaa keessa maashaa jiran, maashaa lallaafaa karaa qilleensaa keessa jiran yoo fudhanne simpaateetik narviin yoonii fi dalaga jiraate dilate. Paaraasimpaateetikiin garuu constrict godha. GI yoo fudhanne hoo simpaateetikii mootiliitii ni xiqqeessa. Paaraasimpaateetikii mootiliitii yookaan sochii nyaanni garaacha keessatti hin deemu kana ni dabala. Male sex orgaanii yoo fudhanne orgaanota dhiiraa sexual activityidha yoo fudhanne simpaateetikiin during ejaculation dalaga jira. Yeroonii fi spermiin bahusan. Garuu paaraasimpaateetikiin during erectionidha yeroo inni ka'usan. Ija yoo fudhanne eye irratti pupilii simpaateetikiin dilate godha. Ni babal'isa. Fakkeenyaaf namni yeroo rifate ijiti isaa ni babal'atti. Yeroo taan garuu constrict ta'a. Salivary gland yoo fudhanne xannacha hancufaa yoo fudhanne simpaateetikiin secretionii ni xiqqeessa. Paaraasimpaateetikiin garuu ni hir'isa. Liivarii irra yoo fudhanne tiruu irratti simpaateetikii yoo dalaga jiraate gilaayikoojinoolaayisisii godhu. Gilaayikoojinii qaama keessa jiru hunda caccabsee fixa. Jechuun namni yoggaa rifate humniti isaanii dabaltiif jechuudha. Waan san jalaa bahuudhaaf. Paaraasimpaateetikiin garuu effektii hin qabu. Mee niwurootiraanismiitara haalaan autonomic nervous system kana keessa wanni ergaa daddabarsaa sun maali? Jalqaba hiikkaan niwurootiraanismiitariidhaa sii galuu qabdi. Niwurootiraanismiitara jechuun chemical substance that are used for transmission of information. Wanta keemikaalaa kan ergaa daddabarsuudhaaf narviidhaa fi akkasumas seelii isaan irra dalaguu deeman jidduu ergaa daddabarsuudhaaf qaamni itti fayyadamuun niwurootiraanismiitara jedhama. Maqaan isaatu ni hima. Niwurootiraanismiitara jechuun warreen ergaa narviidhaa daddabarsan jechuudha. Isaan kun gosa hedduudhaa jira. Niwurootiraanismiitariin kun aseetaayil kooliiniidhaa fi nooripinefiriin jedhaman. Major autonomic neurotransmitteriin ijoolleen ergaadhaa ta'e ergaa autonomic nerviidhaa tana daddabarsitu lamaan kana aseetaayil kooliiniidhaa nooripinefiriin yookaan immoo nooradrenaaliin jedhaman. Neurotransmittera kana keessaa neuron that release norepinephrine is known as adrenergic neuron jedhama. Wanni sun keemikaala jenna neurotransmitterri kun. Neuroonii keemikaala kana maddisiisu maqaa adda addaa qaban. Kan norepinephrine maddisiisu adrenergic neuron jedhaniin. Norepinephrine is bind to adrenergic receptor. Inni kun keemikaalli kun yeroo madde waan isa kanaan deemaa qabaachuu qaba. Bakka itti maxxanee deemu. Wanni inni itti maxxanu suni adrenergic receptor jedhaniin. That release acetylcholine is known as cholinergic neuron. Garuu neurooniin acetylcholine maddisiisu cholinergic neuron jedhama. Neurotransmittera lamaa jira jenne. Inni jalqabaa norepinephrine. Inni lammaffaadhaa acetylcholine. Garuu neurooniin isaan kana maddisiisu maqaan isaanii maquma isaan kanaati. Acetylcholine maddisiisu cholinergic neuron jedhaniin. Acetylcholine kun eega maddee bakka silaatti dalagu san dhaquudhaaf wahin maxxanuu qaba. Acetylcholine is bind to cholinergic receptor. Isaan nan jedhamanitti maxxanee deemuu qaba.
Mee cholinergic receptor kana haa ilaallu. Cholinergic receptor jechuun receptoroota acetylcholine itti maxxanu jechuudha. Cholinergic receptor is classified into muscarinic and nicotinic. Gosa lamaa jira isaan kun receptorri kun gosa lama. Inni jalqabaa muscarin jaaniini, inni lammaffaa nicotinic jaaniini. Cholinergic receptorri kuni isaan muscarinicidhaa fi nicotinic jenneen kun isaan kunillee qoodamiinsa qaban. Nicotiniin kun abbaa lamaa jira. Nicotinic 1dhaa fi nicotinic 2. Muscarinic illeen abbaa lamaa jira. Muscarinic 1dhaa fi 2 jira. Dalagaan isa kana dalagaan acetylcholineidhaa kun. Acetylcholine kun yeroo gallakkifame enzymiin kun dalaguu jira. Dalagaan isaa sun dhaabbachuudhaaf waan inni dhaabaa jiraachuu qabdi. Akka dalagaan isaa sun ittiin fufu. The action of acetylcholine is quickly terminated through hydrolysis. Enzymiin sun caccabee, bullaahee, dhabamsiifamuudhaan dhaabbachuu qaba. Enzymii isa kana dhaabuun maal jaaniini acetylcholinesterase jaaniin. Acetylcholinesterasiin enzymii dalagaa acetylcholineidhaa san dhaabu jechuudha. Adrenergic receptor haa ilaallu. Adrenergic receptoriin receptor that respond to adrenergic nerve transmission is called adrenergic receptor jaaniin. Receptoroota ergaa adrenergic nerviidhaa kana daddabarsuuni adrenergic receptor jaan. Receptorri kunillee qoodamiinsa qaba. Akkuma cholinergic illee qoodamiinsa qabutti. Isaan kana eenyu jaaniini alpha fi beta jaaniin. Alpha and beta adrenoreceptor jaaniin. On the basis of both agonist and antagonist selectivity. Isaan kun dalagaa itti fufsiisuudhaa fi faallaa isaa hojjechuudha. Agonist yeroo jaaniin warreen dalagaa isa kana irra dabaluuf jechuudha. Antagonistiin ammoo warreen faallaa isaa dalagan. Receptora kana alpha fi beta kanallee adda qoonna. Subclassii qaba. Depending on drug selectivity. Dawaa achirra dalagan booda filachuudhaaf qoodamiinsi isa kanallee jiraachuu qaba. Alfaan kun abbaa lamaa jira. Alpha 1dhaa fi 2 jira. Betaan ammoo 3 jira. Beta 1, 2dhaa fi 3 jira. Adrenergic receptorin the binding of norepinephrine to alpha receptor. Norepinephrine yoo makeenaa alpha sanirra maxxane smooth muscle keessatti smooth muscle irratti blood vessels stimulating effect cause muscle constrict. Amma norepinephrine alpha irra maxxane jechuun hiddoota dhiigaa keessatti maashaa san walitti dhiphiseeti muscle constriction fida. Maashaan akka walitti dhiphatu godhu. Garuu yoo beta receptor irra kamaxxanu taate immoo blood vessels produce opposite effect. Faallaa isa kareefuu san. Yoo alpha irra maxxane constriction fida. Yoo beta irra maxxane immoo dilation fida. The binding of norepinephrine to beta receptor in cardiac muscle yoo maashaa onnee keessa jirutti sanirra yoo kamaxxanu taate stimulating effect qaba. Ni kakaasa onnee tan faster and stronger heartbeat godha. Dhawannaa onnee dabala. Humna isiin ittiin kottoonfattee dhiiga darbitullee ni saffisiisa. The action of norepinephrine and epinephrine are terminated in two ways. Dalagaan isaan kana karaa lamaan dhaabbachuu danda'a. Karaa lamaan adda cituu danda'a. Karaan lamaan isaan itti dancitan tokkoffaa most of neurotransmitter molecule are taken back up. If duuba deebi'aniiti bakka dhaqaniif duuba dachaafaman. By synaptic knob of postganglionic neuron. Bakka postganglion jechuun warreen gaxaanu kana jenne. Harreen bakka silaa irra dalaguu deemanitti gaxaanu san jenne. Bakka san keessaayi guuramanii if duuba dacha'an. By broken down enzyme monoamine oxidase jedhamaniini caccabanii if duuba dacha'an. Dalagaan isaanii dhaabbatti jechuudha. Karaan tokko kana. Karaan lammaffaadhaa immoo hafe
eventually broken down another enzyme jira. Enzyme bira. Catechol O methyl transferase ka jedhamu. Karaa kana lamaaniini dalagaan norepinephriniidhaatii fi epinephriniidha adda dhaabbata. Yoo enzymiin kun dalagaa tana harka dhaabuu baate dalagaan isaanii ittuma fufti jechuudha. Daawwannaan onneetiis akkuma dabaltetti achumaan hafti jechuudha. Cholinergic agonistii haalaan. Cholinergic agonistii jechuun warreen dalagaa acetylcholineidhaa kun akka dalagaman taasisan warreen irra gargaaran. Cholinergic agonistii karaa lama laalla. Directlyidhaa fi indirect actingidhaa jira. Warreen kallattiidhaan irra dalaganii fi warreen alkallattiidhaan dalagaa isaanii jajjabeessan. Warreen kallattiidhaa kan jennuun direct acting agonistiin bind to cholinergic receptor causing stimulation. Akkuma silaa acetylcholine inni uumamaa sun cholinergic receptor irra maxxanee dalagaa qaama kakaasuudhaa san dalaguutti akkasumatti dalagan jechuu isaan kun. Indirectiin ammoo enzyme silaa dalagaa san harka dhaabu san irraa dhorkan. Inhibit enzyme cholinesterase. Enzyme cholinesterase jedhamu san irraa dhorkaniiti prolong effect of endogenous acetylcholine. Endogenous acetylcholine isa uumamaan qaama keessa jiru san dalagaan isaa akka itti fuftu taasisan. Enzyme silaa isa balleessuun oggaa irraa dhorkan dalagaa isaanii akka itti fuftuuf gargaaran jechuudha karaa alkallattiitiin. Karaa kana lamaaniini agonistii yookaan dalagaan isaanii akka itti fuftu taasisan. Directly acting cholinergic agonistiin warreen kallattiidhaan dalagan jenne egaa receptorootuma uumamaan jiru san irra maxxanan. Cholinergic agonistis mimic jechuun stimulate godhan jechuudha. Ni kakaasanii effect of acetylcholine by directly binding to muscarinic and nicotinic. Yookaan muscarinic irra maxxananii yookaan nicotinic irra maxxananii isaan kun lamaan makiinaa isaaniiti. Kanarra maxxanuudhaani dalagaa isa kanaa si'eessan. These agents may be broadly classified into two groups. Warreen kana bakka gurguddoo lamatti dabaafna garee lamatti. Gareen tokkoffaadhaa choline ester jedhaniin. Warreen esterii choolineidhaa of keessaa qabu. Chool of keessaa qaban jechuudha. Fi which include acetylcholineidhaa fi synthetic esteriisa warshaa keessatti acetylcholine kanarraa tolfame. Esterii choolineidhaa jechuun warreen akka carbacodeidhaa fi betanicol fa'a. Inni biraa naturally occurring alkaloid jechuun warreen uumamaan jiran biqiloota fa'aa keessa warreen uumamaan jiran dalagaa isa kanaa kakaasuu danda'u warreen akka nikotinii fa'a. Nikotiniin sigaaraa fa'aa keessa jira fi pilocarpinii fa'a. Garee lamaan gurguddoo tanatti adda baafne cholinergic agonistii san. Mee jalqaba pilocarpinii haa ilaallu. Pilocarpinis directly acting muscarinic agonistidha. Receptor isaa muscarini. Kallattiidhaan achirra dhaqeeti dalagaa acetylcholineidhaa san dalaga. Used for treatment of glaucoma. Dawaan kun nama glaucoma qabu wal'aanuuf itti gargaarama. Glaucoma jechuun dhukkuba ija tana keessatti dhiibbaan ija akka dabaltu taasisu. This is with enhanced pressure of fluid in the eyeball. Ija tana keessaa dhangala'aa bahuu qabu jira. Dhangala'aan sun yerooniif ija keessatti wal eege dhiibbaa ija tana keessa jirtu ni dabala. Yeroo dhiibbaan sun dabalte dhukkuba kanaatiitu dhufa. Dhukkubni kun dhufnaan namtichi ijaa baqa. Kanaaf dawaan kun kanaaf wal'aanama. Pilocarpinis constricts ciliary muscle in the eye. Dhangala'aa ija keessa jirtu san baasuudhaaf maashaadhaa jira ija tana keessa ciliary muscle ka jedhaniin. Maashaa kana walitti dhiphiseeti karaa san banaafi. Yeroo maashaan kun irraa walitti qottoonfate karaan silaa dhangala'aa yaa'uun sun waan banamuuf karaa kanaan glaucoma wal'aana. Promote outflow of intraocular fluid. Dhangala'aa ija keessa jiru san akka inni yaa'u taasisa. Through canal of Sheelam jedhaniin bo'oon inni keessa yaa'u sun bo'oo sheelamii jedhaniin dhangala'aan kun achi keessaa yaa'a. Maashaan sun irraa walitti qottoonfannaan bo'oon sun ni banamti. Bo'oon sun banamnaan namticha dhiibbaan ija keessa jirtu sun irraa gad xiqqaatti jechuudha. Inni lammaffaadhaa betanicol kunis dawaa biraati. Inni kun mainly muscarinic action qaba. Muscarin irra dalaga.
Relaxes sphincter in the bladder. Sphincter jechuun bakka orgaaniin lamatti walitti dhufan jidduu akka wanni sun of duuban deebineef walitti waan surrisaasaniin sphincter jedhama. Sphincterii bilaadarii irra jirtu jechuun afuuffee fincaanii irra jirtu relax godheeti akkasumas ta GI tract irra jirtu relax godhee allowing them to empty akka keessaa wanni keessa jiru sun keessaa yaatu godhu. Kanaafuu eenyuuf kennina seete dawaa kana? For post surgical atony of bladder. Nama eega baqaqfamee booda fincaan irraa bahuu didan. Akkasumas nama sagaran irraa bahuu didde GI tract kana keessaa sagaran bahuu diddeef kennama beetaanikooliin kun. Dooziin isaa miligiraama 10 hanga 40ti oraalii. Garuu sabkutaaneesiidhaan miligiraama 2.5 irraa hanga 5ti. Dawaan biraa kaarbaakooliidha. Kaarbaakooliin direct agonistiidha. Muskarinikiidhaaf nikootinii irra dalaga lachuu irrattuu. It is useful only as eye drop. Inni kuni bakka lachuu irra waan dalaguuf ija qofaaf yoo ni fayyadamne gaarii. Dawaa second line irratti kennamu nama gilaakoomaa qabu saniif paayilokaarpiin reefu dawaadha jenna. Second line garuu paayilokaarpiin itti aanee kaarbaakoolii kana. Maaliif lachuu irra waan dalaguuf side effectiin isaa guddaadha. Adverse effectiin dawaalee asii ol ilaallee kun maal fiduu danda'a? Adverse effectiin jechuun side effectiin isaanii jechuudha. Cholinergic agonistis practically warreen muskarinikii irratti hojjetan. Rakkoon isaan fidan tokkoffaa bronchoconstrictionii. Bronkaayii kana walitti dhiphisan karaa qilleensaa kana walitti dhiphisan. Bradycardia fidan. Dhawannaa onnee gabbuusan. Increased gastric acid secretion. Dhangala'aa garaacha keessa maddu ni dabalan. Sweetingii fidan nama hurkisiisanii. Difficulty in visual accommodation. Waa laaluufaa nama dadhabsiisan. Increased salivation. Gorora dabalan. Akka gorora hedduu nama keessaa godhan. Side effect isaanii kana. Warreen indirect acting haalaallu. Cholinergic agonistii kana bakka lamatti dabaafnee reefu directive indirect jenneen. Directive inni warreen indirect jaaniin logically do not directly act on receptor. Receptor sanirra kallattiin hin dalagan jechuudha. Maal godhan malee they inhibit acetylcholinesterase enzyme. Enzyme akkana jaamu kana dhoorkan. Those these drugs do not mimic. Dawaan kun receptor saniin kakaasan garuu leveliidhaa fi duration isaa dabalan. Hamma isaaniitii fi turtii isaanii of neurotransmitter. Hamma ergaa tanaatii fi turtii isaan bakka san turan dabalan. According to mode of action, akkaataa isaan kun itti dalagan irratti hunduunee acetylcholinesterase inhibitorii kana bakka lamatti dabalan. Irreversibiliidhaa fi reversible jennaan. Warreen eega takka dalage enzyme san eega qabe gadi hin dhiifnee fi warreen booda gad dhiisu jennee bakka lama ba'a. Reversibilii yoo laalle keessaa tokko hydrophonemidha. Inni jalqaba. Hydrophonemin kun used for diagnosis of myasthenia gravis dhukkuba jedhamu. Myasthenia gravis jechuun qololli ijaa kun akka namarraa ol hin deebine kan nama dhoorku. Jechuun paralaayisii fuulaa jechuudha. Myasthenia gravis. Isa kana itti adda baasuudhaaf. Since it has very short duration of action. Turtiin isaa waa xiqqoo waan taateef wal'aansaafii miti. Isa kana. Myasthenia gravis kana ni qabamu qabumatti ilaalla malee wal'aansa isa kanaatiif miti. Inni biraa reversibilii keessa neostigminiidha. Neostigminiin reversible acetylcholinesterase inhibitory. Used for treatment of maaliif itti gargaaramne isa kana myasthenia gravis nama qaba. Maaliif dalagaan isaa nikootiin irra waan dalaguuf maashaa kana ol deebisuu danda'a. Kabiraa paralytic illness nama marrimaan isaa keessa nyaanni deemuu didi warreen marrimaan laamshe. Beetaanikooliidhaan wajjin wal fakkaata inni kun. Beetaanikoolii kan reefu laallisan which is direct drug isan. Inni biraa urinary retention nama qaba. Nama fincaan itti didaniif. Akkasumas competitive or non-depolarizing neuromuscular blocker intoxication. Nama dawaaleen
neuromuscular blocker ja'aniin fuuldura jiran ilaalla. Warri dawaan san overdose fudhatee itti summaa'eef isa kana kennina. Neostigmine kana. Dawaan biraa fisostigmineidha. Fisostigmine lipid solubileidha. Faatii keessatti zayita keessa bulbulama inni kuni jechuun non polaaridha. Lipidii keessatti zayita keessatti dawaalee bulbulamuun akkana ja'an. Reversibiliidha inni kuni used for treatment of glaucoma. Dhukkuba glaucoma jedhamu wallaanuudhaaf akkasumas atropine toxicity nama atropine overdose itti kennanii atropiniin kun itti summaa'eef warreen saniif kennamu dawaan kun. Atropiniin muscarinic drugidha. Kanaaf anti muscarinic drug kana yoo itti summaa'e fisostigmine itti kennama. Warreen biraa dawaalee reversible inhibitor kana jala warreen akka dinopezil, rifastigmine, galantamine warreen jaaman Alzheimer disease fa'a dhukkuba nama hollachiisu san fi dementia manguddummaadhaa jecha waa irraanfachuu fa'aadhaaf dawaalee wal'aansaaf itti kenninu. Dementiaan dhukkuba manguddooti sababa umriidhaatiif waa irraanfachuu. Lammaffaa irreversible ilaalla. Takka enzyme san qabnaa warreen gad hin dhiifne jechuudha. The result is long lasting dha. Yeroo dheeraadhaaf akka turu taasisanii increase in acetylcholine at all sites where it is released. Bakka irraa gallakkifamu hundatti eega gallakkifame akka if duuban deebine dhoorkanii many of these drugs are extremely toxic. Dawaaleen shanyii tana jala jiran hundi isaanii summiidha. Were developed by military as nerve agent. Warreen summiidhaaf nama faajjeesuudhaaf warreen itti fayyadaman. Related compoundoota garee tana jala jiran keessaa paratiniidhaa fi malatoiniin faan summiin sun faan used as insecticide. Warreen farra ilbiisaa jennee ilbiisota hangannufa. Warreen akka icotiophetiidhaa garuu icotiophetiin isaan kana jala warreen severe glaucoma qaban. Warreen glaucoma isaanii sadarkaa xumuraa irra gahee fi topical eye drop goonee ija keessa akka buusan saniif itti fayyadamu. Garuu shanyiin tun summiidha. Summii nama jeeftu sana. Adverse effectiin namni dawaalee irreversible kana fudhate maali side effectiin dawaa kana? Same for both direct and indirect cholinergic. Dawaalee reefu laallesan cholinergic san agonistii sanii wajji wal fakkaatan side effectiin isaanii akka isa kana yaadattuuf pneumonicidhaa jira jechuun gabaajii isa kanatti yaadattu. Helpful to remember muscarinic mostly parasympathetic irratti peripheral effect of cholinesterase inhibitoriin dumbbell jaaniin gabaajeensa. Dumbbell jechuun diin suni diyaariyaa nama fidan takka diaphoresis nama hokkisiisan. Inni biraa urination nama fincaansisan. Meiosis ija waliin nama dhiphisan. Bronchospasm akka hafuurri namaan baane godhan. Takka secretionii dabalan dhangala'aa bronkaa keessatti. Bradycardia fidan jechuun dhawannaa onni gabbuusan. Excite skeletal muscle maashaa seeliidhaa kuni akka relaxii ta'u nama laamsheessanii akkasumas central nervous system illee kakaasaniiti. Dhiin suni dhimeessisi nama haqqisiisan. Inni biraa lacrimation imimmaan nama keessaa yaasan. Lethargy akkasumas of nama wallaalchisanii salivate gorora namarraa yaasan. Side effectiin isaanii isaan kana dumbbell jaaniin. Dumbbell jechuun sun D diyaariyaadha yookaan diaphoresisiidha. U ammoo urinationiidha. M meiosis. B bronchospasmidha. Bronkaa waliin dhiphisu. B kun bradycardia. E excite godhu kakaasuudha. Jechuun relax taasisan maashaa lafeedhaa kana. Akkasumas central nervous system kana kakaasanii nama lulluuncisuu danda'anii nama haqqisiisanii nama buuchisuu danda'an akkasumas lethargy godhan nama laaffisanii salivate akka gorri namarraa yaa'u godhan. Pneumonikiin isa kana cholinesterase inhibitorii kana akka yaadattuuf dumbbell jettee qabatta. Inni biraa nicotinic sign of cholinesterase inhibitorii beekuudhaaf karee fulaalle sun muscarinic irratti side effectiin isaa kan fidan.
Kun ammoo nikootinii irratti guyyoota torbaaniitiin qabatta. Maandee, Tuusdee, Wanisdee, Sarasdee, Firaayidee jettee. Maandeen maayidiraasis qaban jechuun puupilarii daayileeshinii ija tana nama babal'isan. Tuusdee jechuun taakikaardiyaa dhawannaa onnee ni dabalan. Wanisdeen sun wiikinasii fi nama laaffisan. Sarasdee sanirraa haayiparteenshinii qaban. Dhiibbaa dhiigaa ni dabalanii. Firaayideen faasikuleeshin jechuun maashaa qaama keessa jiru kana akka wal lakkisu godha. Kontraindikeeshinii namoonni dawaan kun hin kennamnee fi same for both direct and indirect cholineomimetic. Akkuma hareeku jennisanii wajjin wal fakkaatan garuu indirect cholineomimetic drug should not be given for this patient. Nama rakkoo asii gadii tana qabuuf hin kennamu. Gonkumaa tokkoffaa bronchial asthma nama asmii qabuuf. Maaliif bronkaayii kana waan walitti dhiphisaniif daranuu hafuuratti kutanii namticha ajjeesuu danda'an. Inni biraa peptic ulcer nama madaa garaachaa qabu. Sababni isaa dhangala'aa garaacha keessa jiru waan dabalaniif, asidii waan dabalaniif namticha dhiigaa haqqisiisuu danda'an. Inni biraa anjaayinaa pektorii nama dhukkubbii onneedhaa qabu. Dhawannaa onnee waan dabalaniif hin ta'u. Inni biraa yuriin inkontiinensii nama fincaan qabachuu hin dandeenye. Sababni isaanii fincaan akka bahan waan taasisaniif daranuu fincaan qabachuu hin danda'u namtichi. Inni biraa intestinal obstruction nama marrimaan isaanii cufamanii jiran. Sababni isaa marrimaan kana mootilitii isaa waan dabaluuf humnaan itti dhiibeeti osoo fuula duraan cufaan jirtu dhoosuu waan danda'uuf hin kennamneef. Cholinergic agonistii fi antaagonistii ilaallu. Antaagonistii jechuun general termiin for agent that bind to cholinereceptor and prevent effect isaa. Receptara isaa saniin maxxaneeti akka inni kun hin dalane dhorka. Kareefuu irra gargaaraniif. Receptaroota cholinergikii ta'an muskarinikiidhaa fi nikootinii irratti maxxananiiti effektii aseetaayilkooliinii uumamaan jiru sanii fi dawaalee isa sansila akka dalagan taasisanillee dalagaa isaanii dhorkan. Nikootinik receptor blookara kanaan maqaa biraa qaban. Gaangiliyoonik blocking drugii jedhanii jechuun gaangiliyoonik jechuun bakka niwuroonii narviidhaa fi maashaan itti walitti dhufan san warreen cufan jechuudha. Niwuroomaskulaar blookaraa kanaan skeletal muscle relaxantii jedhaniin maashaa lafeedhaa kuni akka wal gadhiisu qaamni namtichaa akka hiikkatu fakkeenyaaf akka paralyze ta'u fa'aa warreen godhan. Depending on location of nicotinic type. Maalirra hundoonee bakka nikootinii sun jiruu fi gosoota receptara aseetaayilkooliinii sanirra hundaa'eeti. Nikootinik receptara blookar jedhaniin. Jalqaba antimuscarinic agentii ilaallu. Antimuscarinic agentii warreen jedhaniin warreen muscariniin kun akkan dalane dhorkan jechuudha. Antimuscarinic are drug which block acetylcholine at muscarinic receptor. Parasympathetic nervous system irratti akka muskariniin kun hin fuune makiinaan isaas akka isan fuune warreen dhorkan jechuudha. Karaa cufanii. Dawaaleen sun eenyu fa'aadha isaan? Atropiinii fa'a. Scopolamine yookaan hayosiinii fa'a. Ipratropiin bromaidii fa'a. Benzotropiinii fa'a. Akkasumas trihexyphenidyl fa'a. Therapeutic using dawaaleen kun dawummaa maaliif fayyadamna? Jalqaba Parkinson diseaseedhaaf. Parkinson disease jechuun dhukkuba nama hollachiisu nama yeroo deemu gitintirachaa deemu saniif benzotropiinidhaa fi bipirediinii fi procyclidine and trihexyphenidyl is used as adjunctive therapy. Dawaa wajjin kennamu, dawaa biraatii wajjin dawaa kennamu isaan kun. Inni biraa motion sickness nama qabuuf jechuun ganama nama haqqisuuf. Motion sickness jechuun nama makiinarra yeroo deemu fa'aa haqqisu lulluunchu. Saniif scopolamine, iodine jechuudha. Orally or transdermally jira. Afaaniin kan fudhatamu. Takka ammoo kan ofirra maxxansanii deemanii jira. Prophylactically for hour before journey. Osoo imaltuun baaneen dura liqimsitee sa'aatii 4 dura liqimsitee achi booda makiinaa kortaa lulluunchitu isin haqqiftu. Inni biraa anti-secretoryidhaa jira.
akka dhangala'aan kun qaama keessaa maddine kan dhorkanii fi peri anesthetic medicationidha jira. Dawaalee hadoochaa kanaan dura kan kennamu nama baqaqfamuu deemuuf. Fakkeenyaaf atropine yoo fudhanne used for this purpose. Nama baqaqfamuu deemuuf atropine wanni kennaniif dhangala'aan qaama keessaa akka xiqqaatu namtichi akka gororri faan heddurraa yaa'ee booda karaa qilleensaan seenu GI secretion akka hin daballe saniif kennamaaf atropine kun. Inni biraa urinary incontinency nama qabuuf nama fincaan qabachuu hin dandeenye. Dawaan tolteroodiin jedhaman muskariinikii keessaa muskariinii sadaffaarra dalaga. Selective drugidha achi qofarra dalaga. Used to relieve urinary frequency amma fincaanuufa namarraa xiqqeessa. Akkasumas arjansiifa nama saffisiisu qabachuu dadhabdee. Enuresis in children akkasumas ifirra fincaanuu jala fincaanuu ijoollummaadhaa sanfaadhaaf kennama. Inni biraa warreen asmaa qabaniif dawaalee ipratropium bromide yoo fudhanne it is used isaa inhalational drugidha. Dawaa karaa qilleensaatiin ifitti fiif godhan nama asmii qabu bronchitis and dilate waan godhuuf. Warreen amma chronic obstructive pulmonary disease qaban COPD jechuudha. Dhukkuba sirna hargansuudhaa keessaa cimaadha kuni. Patientii chronic smoker ta'an warreen garmalee sigaaraa aarsanii older patientii ta'an akkasumas manguddoo ta'an tiotropium bromide long actingidha. Yeroo dheeraadhaaf turu dalagaansaa quaternary antimuscarinic drugidha. Jechuun quaternary hajaaniin afraffar sadarkaa afur ol dabalee jira inni kun. Antimuscarinikiin kun stage afraffaarra jira. Given once daily. Turtii isaati quaternaryin kun. Guyyatti yeruma takka kennama sa'aatii 24 keessatti yeruma takka kennama. Hedduu tura waan ta'eef qaama keessaa. Inni biraa bradycardia fa'aa warreen qabanii fi partial heart block warreen dhawannaan onnee isaa gabbuute nama onneen dhaabbachuu deemtu. Partial heart block jechuun nama onneen isaa gara tokko hin dhaabbatteef atropine kennama. Atropine dawaa emergency'ti. It is useful if these cases occur. Yoo keessiin akkanaatu hin dhufte dawaan kun barbaachisa. Inni biraa abdominal crampidhaa fi intestinal colic nama garaan ciniinuu fi marrimaan kun micciiraman fa'aa. Dicyclomine dawaan jedhamu good drug for this purpose nama garaan ciniinu. Non-infectious traveler and drug induced diarrhea nama sababa dhukkubaatiin osoo hin tahin akkanumatti yaasaan qabe akkasumas nama bakka jijjiirrate imaltuu bahee biyya dhagesanitti yaasaan qabe atropine kennamaaf. Usually used in combination with diphene oxalateidha wajjin walitti dabalanii kennaniif. To reverse toxicity of organophosphate akkasumas nama summii liqimse malatoonii fa'aa dawaan tuutaa fa'aa summii san fa'aa nama dhuge summii san irraa of duuba deebisuudhaaf irreversible cholinesterase fi organophosphatein IV atropine kennaniif. IVdhaan atropine sulfate kana every 5 up to 15 minutes daqiiqaa 5 hanga 15 jidduudha itti deddeebisanii until sign of toxicity is reversed hanga mallattoon summummaadhaa sun qaama keessaa baddutti kennaniif atropine kana nama summii dhugeef. Adverse effectiin nama dawaa kana fayyadamee side effectiin isarra dhuftu tokkoffaa dry mouth fida afaan nama goggoisa. Mydriasis fida ija nama babal'isa. Inni biraa blurry vision fida akka waa arguu hin dandeenye faasi godha tachycardia fida. Dhawannaa onneenii dabala. Dry eye ija si goggoisa. Hot and flushed skin qaama si oowwisee turqaa sirraa yaasa. Body temperature is increase. Temperature keenya dabala. Constipation faase fida. Goggoguu garaa. Hallucination faase fida. Hallucination jechuun waan bakka tan hin jirre faansi dhagayamu jechuudha. Agitation faase fida. Ibsi jibbisiisa. Delirium faa caraqa faase haasofsiisa. Baza which may progress to depression. Yoo sitti cimee gara depressioniidha. Depression jechuun gara malee gaddu saansi fida. Collapse of circulatory and respiratory system. Sirna marsaa dhiigaatii fi sirna hargansuu kanallee dhaabuu danda'a. Xumura irratti of si wallaalchisee sijjisa. Side effectiin dawaa kana. Simply adverse effectiin isaa
dambil kan reefu jenne sani side effectiin isaa. Contraindication namoonni dawaan kun hin kennamneef anti-muscarinic drug kun namni hin kennamneef avoid use of anti-muscarinic drug in glaucoma patient, especially angle closure warreen dhukkuba glaucoma qaban. Glaucomaan kun open angle fi close angle jira. Open angle jechuun karaan silaa dhangalaan keessaan bahu sun banaa warreen ta'e jechuudha. Close angle jechuun ammoo warreen bakki sun cufaa taate. Warreen bakki sun cufaa taateef hin kennaman. Inni biraa history of prostatic hyperplasia warreen qaban. Warreen BPH qaban xannachi prostate jaaman gara malee guddateef hin kennaman. Use in elderly men in caution. Manguddoodhaaf garuu of eeggannaadhaan kennama. Of eeggannaadhaan. Inni biraa anti-nicotinic. Anti-muscarinic finne. Anti-nicotinic drug gosa lamaa jira. Two type qaba. Ganglion blocker fi neuromuscular blocker jira. Ganglionic blocker jechuun sammuu keessa warra cufu jechuudha. Neuromusculariin garuu gadii tanatti cufa. Bakka silaa dalagaatti dalagutti. Ganglionic blocker is action nicotinic receptor of both parasympathetic and sympathetic autonomic ganglia. Receptoroota nikotinii ta'an hunda kan dalagaa parasympathetic dalaguu fi kan dalagaa sympatheticdhaa dalagu hunda sammuu keessa cufa. Inni kun. This drug show no selectivity. Narvii tan addaan hin filatu. Hunda waliin cufa. Kanaaf this drug is block entire output of autonomic nervous system. Narviilee autonomii ta'an tan sammuu irraa gadoo deemtu hunda karaa cufan isaan kun. At nicotinic receptor. Bakka silaa receptor nicotinii jaaman san irratti cufanii since responses observed are complex. Kanaafuu ergaan tun achi cufamte jechuun deebisaan qaamni kanarra mul'atu wal xaxaadha. Unpredictably they are rarely used therapeutically. Kanaaf wal'aansaaf dawaa shanyii tanaa hin fayyadamnu hedduu waan hunda cufaniif. Neuromuscular blocker ka jennuun ammoo neuromuscular blockeriin warreen ergaa narviidhaa bakka maashaatti gadii tanatti warreen cufan jechuudha. Sammuu keessatti osoo hin ta'in gadii tana warreen cufan. This drug is block cholinergic transmission between motor nerve ending and nicotinic receptor. Bakka narviin motoriidhaa jechuun ta ergaa geessitu sammuu irraa gadoo fidduu fi bakka receptara nicotiniidhaa jidduu jiru san bakka xumuraa sanitti achi cufa kun gadii tanatti skeletal muscle maashaa irratti bakka silaa dalagaan itti eegalamtu. This neuromuscular blocker are structural analog of acetylcholine. Caasaansaa ka acetylcholine isanii wajjin wal fakkaata. Acts as either antagonism or agonist. Dalagaa acetylcholineidhaa san yookaan gargaara yookaan immoo faallaasaa godha. Antagonistii kataan non-depolarizing jechuun faallaasaa warreen godhu jechuudha. Agonistiin ammoo depolarizingidha. Irra gargaaran acetylcholine san ni tursiisan. Bakka neuromuscular junction jechuun bakka narviidhaa fi maashaan itti walitti dhufanii ergaa walirraa fudhatan san. Non-depolarizing yookaan competitiveidhaa jira. Jechuun warreen isaanii wajjin wal mormanii dura karaa san cufan. Non-depolarizing jechuun. Fakkeenyi isaanii tuberculosis fa'a. Cisastricum, pancuronium, recurriniumidhaa fi vecurrinium jaaniini maashaa kana laaffisuudhaaf yeroo nama baqaysuu deeman anesteejiyaa hoggaa kennaniif maashaan namtichaa kun akka wal gadhiisuuf kennaman dawaan kun. Used during surgery to relax muscle. Maashaa kana laaffisuudhaaf kennama anesteejiyaa wajjin dawaa nama adochuusanii wajjin. Increase safety of anesthetic. Nageenyummaa dawaa nama adochuu kana dabalan isaan kun akkasumas by reducing dose of anesthetic. Amma doozii anesteejiyaa nama tokko barbaachisullee dawaa kana wajjin yeroo kennite hedduun barbaadu. Dafii hadoota qaamni namaa. Inject intravenously. Dawaan kun karaa hidda dhiigaatiin kennama. Afaaniin yoo kenname absorption isaa xiqqaa. Oral absorption is minimal.
Dawaan kun rakkoon inni qabu keessa kabira penetrate membrane very poorly. Membrane qaxxaamuruu hin danda'u. Do not enter cell. Seelii keessa seenuu hin danda'u. Akkasumas blood brain barrier sammuu seenuu hin danda'u jechuudha. Blood brain barrier jechuun dallaa dhiigaa fi sammuu keessa jiru. Dhiigni yeroo gara sammuu deemu dirqama dallaa kana keessaan hulluuqee dabruu qaba. Dawaan kun garuu dallaa sana hulluuqee dabruu hin danda'u. Inni lammaffaa depolarizingidha. Depolarizing jechuun warreen competitive hin goone kan wajjin waliin mormine jechuudha. Karratti waliin dorgomu. Depolarizing blocking agents work by depolarizing plasma membrane of muscle fiber. Plasma membrane cichaa seeliidhaa san kan maashaa keessa jiru san ni dalagaa isaa san ni dabalaafi. Similar to action of acetylcholine. Akka acetylcholine dalagu wajjin dalagaan isaa waluma fakkaataadha. Garuu this agent is more resistant. Bu'aan inni qabu enzyme sela acetylcholinesterase jedhamu kan erga acetylcholine caccabsu san jalaa bahuu danda'a. Can those more persistently depolarize muscle. Maashaan dalagaa san akkatti fuftuu gargaara. Enzyme sun dafee dalagaa san harkatti hin dhaabu. Fakkeenyi isaa acetylcholine jedhanii. Fakkeenyi dawaalee depolarizing blocker jedhan. Therapeutic use maaliif fayyadama? Dawaa kana. Because of its rapid onset of action. Dafanii waan dalagaa dalaganiif. Acetylcholine is useful when rapid endotracheal intubation is required. Yeroonii fi nama tokko hadochitee karaan qilleensaa cufamanii endotracheal intubation jechuun karaa traakiyaa keessaan tuubboo naquu jechuudha. Nama olii tanan karaan qilleensaa afaan kana keessatti cufamee jiru asii lubbuu tana jalaan uranii traakiyaa keessatti tuubboo gad naquudha. Endotracheal intubation jechuun nama isa san godhamuu fi deemu dafee akka inni hadooduuf acetylcholine kana kennaniif. Dafee waan dalagaa dalagu. Adverse effectiin isaa garuu rakkoon dawaan kun fidu malignant hyperthermia jechuun garmalee temperature qaamaa dabala. Sababni inni temperature hedduu ol kaasuu fi abnormal release of calcium from stored in skeletal muscle. Maashaa lafee kana keessa kaalshiyamiin bakka itti kuufamu jira. Kaalshiyamiin kun yoo bakka itti kuufamu san keessaa yaa'ee temperature qaamaa ni dabala. Kanaaf dawaan kun hedduu waan kana godhuuf temperature ol kaasa. Kan biraa rakkoon isaa kan biraa apnea fida. Breathingii nama dhabsiisa. Hafuura nama qaba. And also hyperkalemia. Potassiumii dhiiga keessatti akka heddummaatu taasisa. Amma gaa kun exerciseidha. Exercise pilocarpine maaliif kennan? Neostigmine, beta-nicoline, akkasumas hyoscine, epratropium, atropine. Warreen hyoscine motion sickness-idhaaf kennan. Atropine ammoo post surgical GA-20 kennama. Kana exerciseidha. Isinitiitu dalaga. Dawaaleen itti aanan adrenergic agonist jedhaman. Cholinergic finne adrenergic agonist warreen jedhaman drugs that stimulate sympathetic nervous system jechuudha. Dawaa narvii sympathetic kana haasan jechuudha. Maqaan isaa kan biraa adrenergic agonist ni jedhaniini sympathomimetic dha ni jedhan. Sympathomimetic jechuun kun mimic or stimulate effects of sympathetic nervous system neurotransmitter. Warreen ergaa narvii sympathetic kana haasan jechuun norepinephrine fi epinephrine kan dalagaa isaanii warreen dabalan jechuudha. Adrenergic agonist jedhaman. Amma gaa keezii takkaa jira. Keeziin maal jetti? Young lady takkaa dhufe. Maqaan isii AP dha. Emergency department dhufte hospitaala. She is sweating heavily. Hedduu hurkiti. Haqqi isaas ni qabdi. Difficulty in breathing qabdi. She cannot walk without assistance. Yoo namni gargaare malee hin deemtu. She has reduced the heartbeat. Dhawannaan onnee isii gad bu'ee jira. She is delirious and unable to explain her condition. Of wallaaltee jirti. Haala keessa jirtu kana dubbachuu hin dandeessu. The friend who brought her is shariini isii kan isii san fide maal jee? She had ingested
some household chemical. Chemical mana jiru tokko liqimsite dhuyde jaan. Trying to commit suicide. If ajjeesuu barbaaddeeti waa dhuyde jaan. Magaa keeziin tana fakkaatti. Keezii tanarra hundooyte what would be most likely chemical ingested? Chemical isiin tun dhuyde maali? Organophosphate dhuyde. What would be mechanism of action of poison chemical? Chemical kun akkam godhe dhawannaa onneedhaan dabalee organophosphate ga dambeelii sana side effect isa. What drug do you recommend? Air conditioning kan haala isii kana wal'aanuudhaaf dawaan ati kennituuf maali? Atropine jennitaaf. Atropine sulfate daqiiqaa 5 hanga 15 IV dhaan kennamaaf. Effect of adrenoreceptor activation. Adrenoreceptor yoo kaka'e maal godha qaama kana? Adrenoreceptoriin alfaadhaa fi beetaa jira. Alfaan kuni waaniidhaa fi tuu jira. Alfaa waaniin eessa faarra jira? Vascular smooth muscle maashaa lallaafaa iddoota dhiigaa keessa jiru sanirra jira. Inni kun yoo kaka'e contract godha. Walitti akka kottoonfatu taasisa. Akkasumas alfaa waaniin ija keessa jira. Ija keessa kan jiru sun pupillary dilator muscle maashaa ija keessa jiru sun akka babal'atu taasiseeti mydriasis godha namtichi akka ijji isaa garmalee babal'atu. Alfaa waaniin akkasumas onnee irra jira. Inni onnee irra jiru kuni increase force of contraction godha. Humna dhawannaa onneedhaa kana humna kottoonfannaa sii dabala. Most vascular smooth muscle smooth maashaa lallaafaa iddoota dhiigaa keessa jiran kana irra caalaa keessa alpha 1 jira. Alpha 1 is alpha 1 receptor are found in vascular smooth muscle. Innichi keessa jiru sun yoo kaka'e dalagaan isaa vasoconstriction iddoota dhiigaa isa walitti dhiphisu. Increase blood pressure. Iddoon dhiigaa yoo dhiphate dhiibbaan dhiigaa ni dabalti jechuudha. Papillary dilator muscle keessa ka jiru ija keessa jiru sun yoo kaka'e maal ta'a? Papillary dilator muscle is called mydriasis. Pupil dilation ifita. Ijiti tun garmalee akka babal'atu godha. Ka onnee keessa jiru garuu mixed-upidha. Walxaxaa. Maaliif? Alpha 1 directly reefuu iddoota dhiigaa walitti constrict godhee dhiibbaa dhiigaa dabale. Ka onnee keessa jiru kun ammoo not hurt directly kallattiidhaan onnee irratti hin dalagu. Kanaaf increase force of contraction hurt is mediated by beta 1. Dhawannaa onneedhaa ka dabalu silaa beta 1dha. Garuu alpha 1 karaa naannawaatiin dhiibbaa dhiigaa dabale. Inni biraa alpha 2dha. Alpha 2 nervi terminal irra jira. Umura siir bakka isiin itti dhaabbattu achirra jira. Akkasumas plateletii faa keessa jira. Gartuu dhiigaa keessa plateletii irra jira. Dalagaan isaa inhibitionidha. Alpha 1 ergaan akkan daddabarre dhooqa. Inhibition of transmitter release. Wanni ergaa daddabarsaatuun akka hin daddabarre godha ni dhooqa. Akkasumas aggregation godha. Inni plateletii keessa jiru sun dhiigni hoggaaniif namarraa yaa'e akka dhiigni kan taru taasisa. Alpha 2. Inni biraa beetaadha. Beta 1 onnee irra jira. Inni onnee irra jiru kuni increase rate and forces of heart contraction. Humna onneen ittiin kottoonfattu. Akkasumas reetii dhawannaa onneedhaa san dabala. Amma gaa'isa kana wanni si himuuf dawaa asirratti dalagu yoo itti kennite dhawannaan onneedhaa ni dabalti jechuudha. Nama dhawannaan onneetti dabalte immoo dawaa bakka kana cufutti kennitaaf bakka inni jiru sitti himu jira. Beetaatuuni bakka hedduu jira. Keessaahuu respiratory uterine vascular smooth muscle maashaa lallaafaa karaa qilleensaa keessa jiru. Akkasumas gadaamessa keessa jiru. Hidda dhiigaa keessa jirullee ni jira. Dalagaan isaa relaxationidha. Adda babal'isuudha. Yoo beetaatuu kun kaka'e sirni hargansuudhaan ni babal'ata jechuudha. Nama hafuurri faan itti qabamuuf dawaa as bakka kana kakaasutti kennite jechuudha. Beetaatuun akkasumas human liverii keessa jira. Tiruu namaa keessa. Innichi keessa jiru suni glycogenolysis godha. Glycogeniin akka caccabu. Glycogen jechuun bifa gulukoosiin itti kuufamu tiruu keessatti. Beta serine fat cell keessa jira. Seelii coomaa jechuudha. Bakka faatiin jiru.
Innichi keessa jiru kun lipolysis godha. Lipidiin duraan kuufamee jiru sun akka caccabu taasisa. Sympathomimetic is classified by mode of action into three groups. Dawaaleen sympathetic nervii kana kakaasan akkaataa dalagaa isaaniirra hunduunee garee sadiitti dabalu. Gareen tokkoffaadhaa direct acting jedhaniin warreen kallattiin dalagu. Direct acting kun directly interact with and activate one or more of receptor. Receptoroota himne kana takka alpha yookaan beta kana isa kana wajji walitti dhufanii kakaasan. Fakkeenyaaf norepinephrine fi epinephrine fa'a. Direct acting jedhaniin warreen kallattiidhaan isa kana kakaasu. Gareen lammaffaadhaa indirectidha. Indirect warreen jedhaniin increase availability of norepinephrine or epinephrine. Receptoroota isa kana fuudhanii deeman san kakaasaniiti argama isa kanaa heddummeessan. Kun amma receptora san akka inni dafee fuudhu makiinaa san heddummeessaniif makiinaa isii tana fuutu. By causing displacement of stored catecholamine. Catecholamine isa kuufamee jiru sani stoora keessaa ala yaasanii makiinaa isii san heddummeessanii akka bakka hedduu dhadhaqu godhan karaa alkallattiitiin. Fakkeenyi isaa amfetaaminidhaa fi taayiraaminii fa'a. Inhibition of reuptake of already released catecholamine. Indirectiin kun catecholamine gadhiifame san acetylcholine san isa gadhiifame san akka dalagaan isaa yeroo gabaabaatti hin dhumne akka yeroo dheeraadhaaf turu godhan karaa alkallattiitiin. Fakkeenyaaf kookeenidhaa fi tricyclic antidepressantiin fa'a. Kookeenin gaa kan nama macheessu san kookaa fa'aa keessa jira. Tricyclic antidepressantiin dawaa farra yaaddahuudhaati. Nama rakkoo sammuu qabuuf kennama. Inni biraa blocking metabolizing enzyme. Enzyme isaan kana silaa caccabsee balleessu sani irraa dhoorgan. Fakkeenyaaf monoamine oxidase. Enzymiin kuni ka acetyl dalagaa silaa kaatekoolii sani balleessa. Isa kana inhibit godhu parijiliin jedhaniin. Garuu immoo kaatekool o methyl transferase ka inhibit irraa godhu entacapone jedhaniin. Metabolizing enzyme irraa dhoorkuun kun karaa alkallattiitiin ergaan sympathetic nerviidhaa sun akka daddabartu gargaara. Gareen sadaffaadhaa mixed actingidha. Ka wal xaxaa ta'e lachuu ka waliin qabu. Refers to drug that indirectly release norepinephrine. Dawaan kun karaa alkallattiitiin norepinephrine akka gadhiifamu godha. Akkasumas karaa kallattiitiin adrenoreceptor isa kana fuudhee deemuun sani akka dalagu godha. Fakkeenyi dawaalee kana ephedrine fi dopamine fa'a. Lachuu dalagan jechuudha. Sympathomimetic kana yoo adda qoqqoone garee sadeen sanitti revision isaa adrenergic agonist kana bakka sadiitti daqoone. Direct fi mixed fi indirect jenneen. Direct acting kana bakka lamatti dabaafna. Selective dhaa fi non selective. Warreen selective dhaa warreen receptora keessa takka alpha 1 irratti yookaan alpha 2 irratti yookaan beta 1 irratti yookaan beta 2 qofarra dalagan. Ka alpha 1 dhaa phenylephrine dha. Alpha 2 ammoo clodine. Beta 1 dopamine. Beta 2 ammoo tarbutaline dha. Warreen non selective ta'an alpha 1 bakka hunda jirurra ka dalagan alpha 2 oxymetazoline dha. Beta 1 fi beta 2 irra ka dalagan ammoo isoperithinol. Alpha 1, alpha 2, beta 1, beta 2 afran irrattuu ka dalagu ephedrine. Akkasumas alpha 1 fi alpha 2 akkasuma beta 1 garaagarummaan ephedrine dhaa fi norepinephrine dha. Norepinephrine beta 2 irratti hin dalagu. Mixed ka ta'e ephedrine dha. Hunda irratti dalaga. Akkasuma indirect gosa afurii jira. Indirect san releasing agent, uptake inhibitor, methyl oxyl acetyl inhibitor, COMT inhibitor jedhanii afurii jira. Releasing agentiin ka isa san gadhiisu amfetaaminii fa'a. Kammoo uptake san akka duuba deebi'ee enzymiin gadhiifame sun
akka ergaan sun karatti hin dhaabbanne kan dhorku kookeeniidhaaf tiraayisaayikilii ta'a. MOA inhibitariin kun seeglijiin jaaniin. Koomti inhibitariin intaakaappoonidha. Qoodamisa isaa kana beekuun barbaachisa. Dawaallee wallaantu. Ipinifiriin irraa kaafnee mi'a ilaallu. Ipinifiriin kana maqaan isaa kan biraa adreenaaliin jaaniin. Epinephrine is interacting with alpha and beta receptor. Lachuurra dalagamu alpha fi beta irratti. At low dose yoo doozii xiqqaarra kennine beta effect qaba. Effectiin ka betaadhaa turra guddaa jechuun hidda dhiigaa ni babal'isa. Vasodilation qaba. On the vascular system is predominate. Yoo high dose goone immoo dalagaa alpha turra guddata jechuun vasoconstriction godha. Epinephrine amala lama qaba. Yoo doozii xiqqeessine hidda dhiigaa ni babal'isa. Yoo guddifne immoo ni dhiphisa. Therapeutic using nama rakkoo maal qabuuf kennama. Inni jalqabaa bronchospasm. Nama karaan qilleensaa walitti dhiphateef. In treatment of acute asthma. Nama asmee nama qabdi. Anaphylactic shock. Sababa dawaa fudhateef shookii nama ta'e. Epinephrine is drug of choice. Jechuun lubbuu nama baraara jechuudha. Dawaalee emergency drug keessaa tokko inni. Within few minutes after subcutaneous administration dawaa kana yeroonii fi subcutaneous kennin daqiiqaa muraasa keessatti karaa qilleensaa kana bana. Respiratory function is greatly improved. Anaphylactic shockidhaaf. Anaphylactic shock jechuun shookii sababa dawaa fudhateef dhuftu jechuudha. Epinephrine is drug of choice for treatment of type 1 hypersensitivity reaction. Hypersensitivity reaction jechuun sababa dawaa qaamni isaa hin feene fudhateef jecha qaamni kun lolee rakkoo lubbuu isaa ajjeesuu dandeessu irra fiduu jechuudha. Including response to allergen. Allergen jechuun waan qaama namaa lolchiisu. Sanirraa shookii dhuftuuf dawaan jalqaba epinephrine. Inni biraa cardiac arrest nama onneen dhaabbatteef. Epinephrine may be used to restore cardiac rhythm. Nama cardiac arrest qabu nama onneen isaa dhaabbatteef dhawannaa isaa san deebisuudhaaf dawaa jalqabaa. Inni biraa anesthetic bakka san hadoochuudhaaf. Local anesthetic solution dawaalee nama hadoochan hundinuu may contain low concentration of epinephrine. Epinephrine waa xiqqootti dabaluun increase duration of local anesthesia. Hadoottiin sun akka yeroo dheertuuf irra turtuuf si gargaara. By producing vasoconstriction as the site of injection. Akkamitti turtii isaa kana dabala bakka dirame san hidda dhiigaa naannawaa san jiru walitti dhiphiseeti akka anesthesiaan kun bakka san turu godha. This allow the local anesthetic to persist at the injection site. Bakka itti dirame san akka turuuf before being absorbed into systemic circulation osoo dhiigatti makamin dura bakkuma san akka turuuf gargaara. Haala kanaan tursiisa. Epinephrine kun side effect qaba. Namni tokko epinephrine fudhate rakkoon irra dhuftu keessaa tokko narvoosinus jeeqamu cinqamu. Inni biraa tremor hollachiisu. Insomnia hirriba fadhooqa. Paradoxical bronchospasm. Paradoxical bronchospasm jechuun karaa qilleensaa kana walitti dhiphisa. Angina dhukkubii qomaa faatti fida. Arrhythmia dhawannaa onneedhaa kana ta dhaabbattanii haasa jenne garuu gar malee dabala. Hypertension faatti fida dhiibbaa dhiigaa. Tachycardia dhawannaa onnee gar malee ol kaasu nausea fi vomiting itti fidanii lolloonchisaasi ni haqqisiisa. Akkasumas hyperglycemia jechuun gulukoosiin dhiiga keessatti akka gar malee dabalu godha. Dawaan biraa dopamine. Dopamine at low rate of infusion. Dopamine kun siyooniif reetii xiqqishaadhaan waa xiqqoo yoo kennamuuf taate. Dopamine 1 mediator. Dopamine irra dalaga heddumminaan. Vasodilate kun hiddoota dhiigaa kalee keessa jiran akkasuma ka onnee gubbaa jiran akkasumas hiddoota dhiigaa ka onnee keessa jiranii fi qaama keessa jiran yoo doozii xiqqaa kennitanii babal'isa. Dopamine. At higher rate garuu yoo reetii isaa dabalte
of infusion it cause beta 1 irra waan dalaguuf increase force of heart contraction. Dhawannaa onneedhaa dabala. Akkasumas alpha 1 mediator yoo dabalte doozii isaa yoo heddummeessite vasoconstriction. Kanaaf low dose yoo kan itti hidda dhiigaa ni babal'isa. Yoo dabalte garuu hidda dhiigaa waliin dhiphisa. Dhawannaa onneefaa dabala. Dopamine. Indication isaa namoota akkamiif kennama? Dopamine congestive heart failure warreen qaban. Warreen onneen isaa dalagaadhaan heart failure warreen qabaniif kennama. Akkasumas cardiogenic shock nama sababa onneen isaa dalagaa dhaabteef shock ta'e. Fi septic shock. Septic shock jechuun shockii sababa baakteeriyaan dhiiga keessa walgahee summeen dhiiga keessa walgahee irraa namticha of wallaala. Namoota kana qabaniif kennama. Dawaaleen biraas selective alpha 1 agonistiidha jira. Filatee alpha 1 qofarra akka dalagu. Fakkeenyaaf phenylephrine. Phenylephrine cause marked arterial vasoconstriction. Hiddoota dhiigaa keessa vein osoo hin ta'in arterii irratti dalagaa arterii wali dhiphisa. During intravenous infusion yeroo hidda dhiigaatiin kenniteef. Phenylephrine is used as nasal decongestant nama funyaan cufaman funyaan banuudhaaf illee itti gargaaramu. As mydriasis akkasumas ija tana walitti dhidhiphisuudhaaf. In various nasal and ophthalmic formulationidha jira. Funyaaniin buufamuu fi ija keessa buufamullee jira. Phenylephrine kun. Dawaaleen biraa alpha 2 selectiveidha jira. Warreen alpha 2 irra dalagan methyl dopaadhaa fi clonidine faan. Methyl dopaan central acting. Central acting jechuun sammuu keessa dalaga jechuudha. Central acting warreen olaanan san cufan. Acting anti-hypertensive agent. Nama blood pressure isaa garmalee ol ka'ee gadi qeessuudhaaf. It is preferred during pregnancy. Hypertension yeroo ulfaa dhufuuf dawaan jalqabaa isa kana methyl dopa. Cause activation of central alpha 2 receptor. Akkaataan inni itti dalaguus alpha 2 kan sammuu keessa jiru sani kakaasa. Yeroo isa kana kakaase inhibit sympathetic nervous system activity. Dalagaa sympathetic nerviidha san dhorkeeti dhiibbaa dhiigaa ta'u ol kaate san gabbuusa. Haala kana. Adverse effect methyl dopaadhaan namni methyl dopaa fudhate sedation qaba. Jechuun sadatii fi nama raffisa. Inni biraa dry mouth qaba. Afaan nama gugguisa. Bradycardia dhawannaa gabbuusu. Hepatotoxicity qaba. Summaa'uu danda'a. Tiruu keessatti tiruu nama miidhuu danda'a inni kun. Inni biraa hemolytic anemia. Anemia sababa RBC'n garmalee caccabeef dhufu jechuudha. Dhiiga diimaa kana garmalee caccabsuu danda'a. Side effect methyl dopa isa kana. Dawaan biraa beta 1 selective agonist. Warreen filatee beta 1 irra dalagu. Fakkeenyaaf dopamine jechuudha. Dopamine kun lilmeedhaan kennan injectionidhaan. Used for treatment of heart failure. Nama onneen dhaabbatteef kennama. Akkasumas shockii nama ta'e. Atrioventricular heart block. Atrioventricular heart block jechuun ergaan atramii irraa gara ventriclii namoota hin dabarre jechuudha. Adverse effectiin isaa beta 1 kun yoo kaka'e tachycardia fida. Dhawannaa onnee ol kaasa excessive heart rate jechuudha. Dysrhythmia fida. Heart beat irregular godha. Jechuun normaalidha ala baasa. Akkasuma qoma nama dhukkubsuu danda'a. Angina pectoris fiduu danda'a. Side effectiin isaa. Beta 2 selective agonistiin used for treatment of asthma. Nama asmii qabu wallaanuudhaaf itti fayyadama. Bakka lamatti adda qoonna duration of action isaarra hundoone hanga inni yeroo inni dalagu irratti hundoone. Short acting dhaaf long acting jira. Short acting albuterolidhaa fi terbutaaliin fa'a. Short acting beta 2 agonistiidha. Beta 2 akka dalagu godhanii albuteroliin short acting waan ta'eef nama asmiin amma eegaltuuf dawaa filatamu. Choice for management of acute asthma sin bitama. Nama asmiin amma qabdeef dawaa filatamu.
long actingidha jira. Salmeterolidha fi formoterol jaaniini isaan kun long acting beta agonist yookaan laabaa jaaniin. That are beta 2 selective. Beta 2 irratti dalaganii salmeterolidha fi formoterolii kana namoota nocturnal asthma qaban jechuun nama halkan asmiin itti cimtuuf saniif kennama drug of choice. In symptomatic patient taking other asthma medication nama dawaa asmii kan biraa fudhachuu jiru akkasuma halkan itti cimtuuf kennama salmeterolidhaa fi formoteroliin. Adverse effectiin dawaa kana beta 2 selective agonist rakkoon inni fidu tokko tirimarii nama hollachiisa. Relatively common adverse effectiin dawaa hundaa isa kana nama hollachiisa. Garuu akkamii irrifna isa kana side effectiin kun can be minimized by starting oral therapy. Oral therapy low dose irra dozii isaa xiqqaarraa eegalchiisuudhaan progressively increase godhuudhaan dhawaata keessa dabaluudhaan dose as tolerance to trimeris develop akka hin hollachiifne san karaa kanaan godhuu dandeenya. Inni biraa side effectiin isaa feeling of restlessness nama jeequu danda'a. Tasgabbii nama dhorku. Apprehension jechuun akka taatu si wallaalchisuu jechuudha. Waan gootu si wallaalchisa. Anxiety fa'aadha. Si cinqa. Inni biraa tachycardia. Tachycardiaan dhawannaa onnee galma ol kaasa. Common adverse effect with systemic administration. Yeroo sistema keessaan kenname side effectiin isaa guddaan kana. Dawaan biraa adrenergic antagonist. Faallaa haree fulaallee san kan dalagu jechuudha. Adrenergic antagonist adrenergic blocker jedhama yookaan sympathologic jedhaman. Warreen dalagaa sympathetic activity dhaasan caccabsan jechuudha. Takka kan dabarre dhoorkan. Bind to adrenoreceptor. Receptor adrenergic isanirra maxxanan but do not trigger usual receptor mediated intracellular effect. Garuu hojii silaa dalagaa seeliin yeroo ergaan tun itti dhayite dalaytu hin dhoorkan. Dawaa kana gosa lamatti dabaaf. Akkuma reefuu san reversibilidhaa fi irreversible jaaniin. To the adrenoreceptor activation by endogenous catecholamine. Ergaa kana eega qabanii achumaan karaa hucciisammoo mootiqqoo qabanii gadhiisanirra hunduunee bakka lamatti dabaafne. Adrenergic antagonistii kana bakka lamatti adda baafna. Alpha receptor antagonistiidhaa fi beta receptor antagonistii jira. Warreen receptoroota alfaadhaa faallaa isaa dalaguu fi warreen ka beetaa san faallaa dalagu. Warreen alfaa kana antagonistii godhu garee sadii jira. Non selective, alpha 1 selective fi alpha 2 selective jira. Warreen non selective jaaniin phenoxybenzamine fa'a, phentolamine fa'a. Alpha 1 selective ammoo prazosin fa'a, trazosine fa'a. Alpha 2 qofarra akka dalagu immoo yehumbee fa'a. Yehumbeen kun warreen erectile dysfunction qaban fa'aadhaaf kennama. Warreen meeshaan dalaguu fiide fa'a. Beta 2 receptor antagonistiin garee afurii jira. Non selective jechuun first generation warreen jalqabaa. Beta 1 selective second generation. Non selective third generation jira. Beta 1 selective third generation jira ammas. Akka waliigalaatti beta receptor kana akka waliigalaatti beta receptor antagonistiin kun lol qaban gara xumuraati. Hundi isaanii lol jedha. Nadolol, pemputolol, lololiidhaan dhuma. Xumura maxxantuu isaanii ka xumura lololidha. Akka waliigalaatti. Alpha 1 adrenergic blocker agent takka alpha blocker jaani. Alpha blocker kun sympathologic isni jaaniini, adrenergic blocker asni jaaniini, adrenergic antagonist isni jaaniini. Hundinuu warra dalagaan ergaan tun akkan dabarre dhoorkan jechuudha. Bind to adrenoreceptor but do not trigger usual receptor mediated intracellular effect. Wanni inni jechuu jiru maali? Receptoroota kana itti maxxananii garuu dalagaa silaa isaan dalagan san hin dhoorkan. As indicated in follow chart above, akkuma chart reefuu san irra laallisanitti classification qaba.
Selektiiviidhaa fi nan selektiif jenneen. Beettaa waan irratti dalagamu beettaa turre dalaganii mul'achuu waliin dalaganii jenneeti selektiiviidhaa fi nan selektiif goone. Nan selektiif alfaawaan riseeptar antaagonistiin riivarsabiliidhaa jira. Irriivarsabilii illee ni jira. Riivarsabilii keessaa faantolaamaayiniidha. Irriivarsabiliin ammoo feenoksii beenzaamiinii. Riseeptara kana eega takkatti maxxanan gadhiisan moo gadi hin dhiisanii jennee adda qoonna. Dawummaa dhukkuba kamiitiif fayyadamna dawaa kana? Adrenergic receptor antagonistii kana. Both drug are used in the following condition. Haalota asii gadii kana wal'aanuudhaaf itti fayyadamna. Tokkoffaa treatment of pheochromocytoma. Nama kaansarii adrenal glandiidhaa qabu. Pheochromocytoma jechuun adrenal gland cancer jechuudha. Inni biraa treat patient in preparation for surgery. Nama baqayfamuudhaa deemu itti wal'aana. Prolonged treatment in patient pheochromocytoma. Nama kaansarii adrenal glandii kana qabu wal'aansa isaa dheereessuudha. With inoperable or malignant. Nama kaansariin tun operation hin taane yeroo dheertuuf irra turte. Kabiraa erectile dysfunction nama meeshaan isaa dalaguu fidite irra dheeraa jechuudha. Toxicity'n isaa maali? Jechuun side effect'n isaa dawaa kana namni fudhate postural hypotension qaba. Jechuun blood pressure isaa ciisu saffartee yeroo ol ka'e yoo saffarte 20 faadhaan 10 faadhaan gad bu'a jechuudha. Dhiibbaan dhiigaa sababa bootaa jijjiirrateef gad bu'u jechuudha. Inni biraa reversible inhibition of ejaculation. Akka yeroo dheertuudhaaf sexual activity faa godhan san faa nama akka spermiin namarraa hin buune faa nama godha. Alpha-1 receptor selective antagonist jira. Warreen akka prazosin, terazosiin, doxazosiin, tamsulosiinidhaa fi alfuzoosiin jedhaniini isaan kun xumurarraan siinsiin qaban. Osiinii qabanii selective competitive of alpha receptor. Alpha-1 blockera jedhanii maqaan isaa kan biraa. Isaan kuni inhibit vasoconstriction. Dhiphachuu hiddoota dhiigaa sababa kaateekoolamaayiiniin qaama namtichaa keessa jiru hiddoota dhiigaa kana akka walitti dhiphatu taasise san dhorkan. Jechuun vasodilationii fida jechuudha. Hidda dhiigaa kana babal'isa. May occur in both arterial resistanceidhaa fi veinii keessatti. Hidda dhiigaa lachuu bal'isa. Arteriidhaas veiniidhaas. Hidda dhiigaa kana babal'ise jechuun arterii babal'ise takkaa veinii babal'ise jechuun fail in blood pressure jechuun dhiibbaa dhiigaa gad buusa jechuudha. Dawaa hypertensioniitii jechuudha. Due to decreased peripheral resistance. Ittisa hidda dhiigaa keessa jiru san waan gad xiqqeessuuf hidda dhiigaa waan babal'isuuf dhiibbaa dhiigaa gad buusa. Therapeutic usein tokkoffaa treatment of hypertension. Dawaa ol ka'uu dhiibbaa dhiigaati. Prazosiinidhaa fi terazosiinii, doxazosiiniin akkasuma warreen CHF qaban warreen onneen isaanii dalagaa dhiifte congestive heart failure. Inni biraa warreen BPH qaban prostate hyperplasia warreen prostate glandii garmalee gurguddatee fincaan qabachuu dadhabee fincaan dhabdhabe irraa ja'an sanfaa manguddoo jechuudha. Especially tamsulosiiniin. Adverse effect'n ammoo side effect'n isa kanaa maali? Postural hypotension. Dhiibbaa dhiigaa garmalee gad buusee nama faa gaggabsuu danda'a. Of wallaalchisee. Syncope. When administered for first time. Guyyaa jalqabaatiif yoo dawaa kana si kennan si kuffisa. Jechuun si gaggabsa jechuudha. First dose. This is disappear with continued therapy. Dawaa kana lakkuma fudhachaa deemtuuni toleransiin dhuru. Dandeehaa dhufta. Akkasuma cardiovascular reflex are not impaired applicably by chronic therapy. Namoota heddumminaan dawaa kana fudhachaa turan garuu rakkoon kun irraa salphachaa deemti. Other side effect'n isaa headache fa'aa qaba. Mataa fa'aa si dhukkubsa. Drowsiness jechuun si haguugee
akka nama muguu faasi godhu. Dry mouth fa afaan faasi goggoisa. Blur division akkasumas ijaan faa waa arguu si dadhabsiisa. Stress incontinency. Stress incontinency jechuun cinqii obsuu si dadhabsiisa. Beta blocker ilaallammaa. Beta blocker block stimulation of beta receptor in sympathetic nervous system. Gosa lamaa jira isaan kun. Beta blocker akka jedhaman. Non-selective beta blocker jira. Ka hunda cufu beta hunda. Propranolol, timolol, nadolol fi pindolol jedhaniin. Hundi isaanii lol qaban. Cardio selective yookaan beta 1 blocker jira. Ka onnee qofa irratti hojjetu. Beta 1 blocker. Warreen akka atenoloolidhaa fi smolol fa'a, metoprololii fa'a. Therapeutic using dawaalee kana namootan anjaayinaa qaban. Dhukkubbii qomaa. Akkasumas tachyarrhythmia. Disturbance of heart rate warreen qaban. Rakkoo onnee. Myocardial infarction. Madaa'uu onneedha. Heart failure. Onneen dalagaa dadhabuu. Hypertension. Dhiibbaan dhiigaa ol ka'uu. Glaucoma nama qabu. Topical useedhaan gubbaa tanaan itti goonee reduce production of aqueous humor. Dhangala'aan ija keessatti heddummaatee isa kana pressure ol kaasuun aqueous humorii san inni kun akka iddoon oomishamne godha. Fakkeenyaaf timololiin faan. Inni bira hyperthyroidism nama qabu. Nama thyroid hormooniin gar malee itti maddu jechuun akkanumatti taa'uun huurkaa deemuu sun huurkaa oowwan danda'u warreen hyperthyroidism mallattoo hedduu qaban. Inni biraa migraine headache nama qabu. Nama dhukkubbii mataa cimaa qabu. Anxiety faa nama qabu. Nama gar malee cinqamu jiru. Propranololiin faan kanaaf kennama. Side effectiin dawaa kana tokkoffaa bronchoconstriction jechuun bronkaa wali dhiphisa. Non-selective beta blocker warreen akka propranololiin faan karaa qilleensaa waan wali dhiphisaniif nama asmii qabu faadhaaf hin kennamu. Inni biraa bradycardia dhawannaa onneedhaa gabbuusu. Hypoglycemia gulukoosii qaama keessaa gabbuusuuf qaban. Contraindication beta blocker namootan dawaan kun kennamneef gonkumaa tokkoffaa asmii. Namni asmii qabu absolute contraindication gonkumaa kennamuuf. Inni biraa insulin dependent diabetes nama type 1 DM qabu hin kennamu. Masking of hypoglycemia in insulin dependent diabetes. Sababni nama kanaaf hin kennamneef hypoglycemia waan gabbuusu gulukoosii dhiiga keessaa waan gabbuusuuf blunting of sympathetic nerve activation dalagaa narvii kanaa akka hin geggeeffamne godhu. Jechuun namtichi kun miirri isa dhagahamuu fi kan nama kaanii garagara. Namni DM qabu dhukkubbiin isa ganama kaaniitti hin dhagahamtu. Kanaaf hin kennamneef. Akka waliigalaatti summary of drug acting on autonomic nervous system akka waliigalaatti dawaalee autonomic nerviidhaaf fayyadamnu fakkeenyaaf wajjin primary receptor fi use isaanii. Fakkeenyaaf cholinergic dawaaleen jedhaman warreen akka betaanicooliin faan. Betaanicooliin receptor isaa cholinergicidha. Wanni inni dalagu garuu increase urination fincaan dabala. Fincaan itti irraa baasa. Pilocarpiniin ammoo cholinergicidha ijaaf glaucomaadhaaf wallaansa. Pyridostigminiin cholinergicidha myasthenia gravis nama qabuuf kennama. Galantaminiin ammoo receptor isaa cholinergicidha nama Alzheimer disease qabu. Dhukkuba nama hollachiisu sun. Fakkeenyi anticholinergicidha tokkoffaan atropine. Bakki inni irratti dalagu cholinergicidha. Wanni inni godhu dilate pupil godhu ijni babal'isaa increase heart rate dawaa emergencyidhaan. Benzotropiniin ammoo dawaa Parkinsoniiti. Kan nama hollachiisu sun. Ipratropion bromidein dawaa asmiidhaati. Oxybutyriniin incontinency nama fincaanfaa qabachuu dadhabiif kennama. Scopolamine yookaan hyoscinin motion sickness dawaa haqqisaadhaati. Example of sympathomimetic warreen sympathomimetic ta'an albuterol fa'a. Albuteroliin dawaa asmiidhaati. Beettaatuu irra dalagaa nama asmii qabuuf kennama. Clonidiniin alfaatuu irratti dalagaa
warreen hypertensionii qaban warreen dhiibbaan dhiigaatti ol ka'eef kennama. Dooputaamoniin ammoo beetaa waan irra dalaga kaardiyaak istimulantii namoonni hin dhaabbattee haasaa akka nama mootora dhaheetti. Noorepinefriniin alfaa waanii fi beetaa 2 irra dalaga nama shookii ta'eef kennama. Dawaa emerjensiiti. Salmeetrooliin beetaa 2 irra dalaga dawaa asmiiti. Fakkeenya adrenerjik antagonistiidha. Atenoloolii inni jalqabaa beetaa 1 bilookara warreen hypertension qabuuf kennama. Kaarbidilooliin alfaa 1 beetaa 1 fi beetaa 2 irratti dalaga nama hypertension qabuuf kennama. Akkasuma doksaazoosiniin alfaa 1 irra dalaga warreen hypertension qabuuf kennama. Propranolooliin beetaa 1 fi beetaa 2 irra dalaga nama anjaayinaa pektorisii qabu dhukkubbii qomaa fi hypertensionii nama qabuuf kennama. Terazoosiniin alfaa 1 irratti waan dalaguuf nama BPH qabu. Benign prostate hyperplasia jechuun warreen gilaandiin prostate gilaandiin xannachi prostateedhaa sun garmalee guddate fincaan gabbahuu dhorkeef kennama. Akkasuma nama hypertensionii qabuuf. Akka waliigalaatti dawaaleen autonomic nervous system irra dalagan isaan kana fakkaata. Education is not learning of fact but it is training. Barnoota jechuun kun leenjiidha. Sammuu akka isin itti waa yaaddu leenjisuudha. Kanaafuu dawaaleen autonomikiidha isaan hangammaa ilaalle kana waan nu hordoftaniifu galatooma. Sagantaa walii aanuun hanga walitti deebinutti nagaatti.